Ayate garumansa ratiba ayate ararisa ratiba ayate garumansa ratiba ayate argira ratiba ayate. Yooyyaa harka fuunii kabajamtootaaf jaalatamtoota maatii koo akkam jirtu nagaa keessanii nageenya jaalala araarraa waaqayyo lafa bakka jirtan hunduma keessaniif waa baay'atu. Annaa warri haarawaa taatan maatii koo warri taatan like share subscribe gochuutiin dagatina warri immoo mana kanaaf haarawaa taatan akka maamila koo taatan abdiitiin qaba. Egaa bicayyoo ijoollee ajaa'ibaa tiktokara keessaa intala ajaa'ibaa baay'ee jechamni ishee natti tolu tiktokii keessaa karaa ishee sin dabarsaa ishee hojjetti gaarii. Ay nagaa kooti gara kanatti ijoollee Oromoo akkam jirtan nagaa keessanii oduu gammachiisa kan zirrirraa bilisa ta'e kan waree minaaminirraa bilisa ta'e warri akka koo rakkattan warri akka koo yaaddoftan warri akka koo huqqattan quba baasaa warri kiiloo 46 taatan bichaadha zaare nigigiru ani kiiloo 46 bichaan ta'e nan nyaadha achi buute nan dhuga achi buute dubrummaa gatii si furdistii minimamtu ruuzii adii nyaadhu minamtu fuwaa kee nyaadhu minamtu dubuman jirre akkuma kattan goggogeetuma deema goom Itoophiyaa galus Itoophiyaa gise dhufus yaw no saw በቃ namni nama በቃ saw በቃ namni ko kun በቃ sanum no change problem bok ana amma ufaga kattiyee waan addisiisanii qabadhe uduu gammachiisa warri daallee namaa laaltanii oduun akkana ta'e warri borcii namaa laaltanii oduun akkana ta'e akka kootitti arraatan quba baasaa gaadha harka baasaa dafa aniga bulletin teessan adda tigistiilu har'a furmaata jara kanaa hundaayuu argadhee tan jira gaanam furmaata huqqina argadhee tan jiraam torban har'aa yoon ani borcii isin akkanatti naan dorsita san dhiibee dhufin daallee sanoon akkatti istaappaa kaasee dhufin na eegaa torban kana keessa maal argatte warra naan jettan isiniif maxxansa suuraa isaa na dhaggeeffadha amma isinii maxxansu gaafa wixxeetii isaa argate isinii maxxansa moo amma isinii maxxansu daba warra akka keetti kiiloo 40 mana kiiloo 40 keessa jirtan qofa biyya arabaa keessa jirtan maal giftiitu ombi ruuzii nyaatu uma nyaan daabboo ombi nyaatu uma nyaan harka koo arga nama ammaatu nama daakee sanuu nama qalabatii natti go'anii hawwanta bubbeen tokko fuudhee Itoophiyaa nagalchu tiraanspoortii tokko malee kanaafuu amma malli argame furmaanni argame gara koo haay naan jaa keessan dafa haay harka baasa tokkichi keessa hinafina warri kiiloo 46 qofa warri 55 goomsaa minaamina isaa 70 minaamina hin beekuan warra mana 40 keessatti akka kiyya 46 quxuxiidhaan dafa qaalii wanti anaan rakka dhubaka keessani amma dharraan walirratti beekanne ombi waan nyaatu argan idaa ombi idaa si waan nyaattan qabdani nu mana maadaamitiin baanu abbaan keenya badeesin waa nyaatanii bocii iibaan uxuftan miidiyaa irratti baatanii wal agarreen yaa haaya warti dachaanii gaammas amma qoricha saayis wajjinumaan banna isinuma biratti liqimsas yoo nan du'es borganama isinumatu na awwaalatas wanti kun qorichi kun Iraan irraa na ufe Iraanii biyya kana keessa hin jiraachuu mala hin jiraayeta namdii kutaa namittiin obboleessa namicha kiyyaati buleetti namicha kiyyaati qadhoo ekeraa tana laalte uma nyaattaa maan gabbanne rakkoo garaa kee keessa jiru maalidha shiboo nyaattee uftee biyyateetti naan jettet shiboo nyaattee sa'aatii naan jettet qoricha kana biyya galtee yennaan na ergite nama Iraanii gara Dubaayii ufutti guys xalabadhaa hin jiraa footoo isaa kan agartanitti warra Ingilizii beektan dubbisaa isinuma biratti liqimsa yoon du'es nagaatti yoon jirus nagaatti jaalalee wajjinumaan buqqisna guys hayyee wanta kana amma gaanatti tolu moobaayilii keessan kaa nan buqqisa na hordofaa abbaan koo badee har'a wanti kun xaasaa keessa jira
dubbiin badaa itti arsiisa. Akkanatti keessa kaa'anii galgala takka ganama takka jedhanii kiniinii loonii abbaan koo bade kiniinii loonii fakkaata. Wajjinumaan buqqisanii ture. Yoonduu es nagaatti. Borganama waan ka'utti afuufamee akka wannoo kanatti afuufamee wanti kun osoo nyaatiin liqimsinaan jedha osoo nyaatiin oguma beeloftu. Kiniinichi garuu kiniinicha horii bitassanii walii haa gallu. Horii huqqataadha bitassanii akkanatti fakkaatatti. Haadhiyoo haadha kiiloo 39 aanuma 40 laal takka bicha si caala. Akkanatti of keessaa qaba agartanii. Viitaaminii C ta'e, B ta'e, D ta'e, F ta'e hin beeku. Yoon du'es nagaatti isin biratti liqimsa jira. Isinii garee jira. Lubbuu wanti sheerii olii go'agaa. Sheerii olii go'ana dhaqqabaa yoon du'es jirtaa jettan borganama immoo isinii kan hojjedha viidiyoo yoon achiin hafe nagaatti. Isinii galee warra na jaalatan isin jaaladha. Liqimsa gaa kan na nyaachisuuf kan na kaachisuuf kan na teessisu waliin beeku liqimsa ciao nagaan tura amma barootitti. Yoo birrii feetee kana hidhadhu yoo birrii feetee kana hidhadhu yoo hojii feetee kana diradhu yoo hojii feetee kana diradhu ijoollee Dubaayii marree kana godhadhu marree ijoollee Dubee marree kana godhadhu marree ijoollee Chaarjaa marree kana godhadhu marree ijoollee Abdaabii marree kana godhadhu ijoollee Dubee marree kana godhadhu ijoollee UAE marree kana godhadhu marree. Waan rakkate marree madaalitti maddu marree birrii hojjatte marree baankii galfadhu marree yoo jinsii feete Itoophiyaa galii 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 ijoollee Dubee marree kana hidhanna marree ijoolleen Dubaayii kana hidhanna birrii hojjanne baankii galfanna marree. Na dhaggeeffadhaa waan takkaan isin hidhaama isin ijoolleen shawaa. Noor barcaw Noor nagaa qabdaa maal jalaa boqote moosi maal jalaa bade dhiira shawaatu jaalallee teessee jalaa fudhate baga si jalaa fudhate dhiirti shawaa jechuudha. Dubartii sin kabajji waan dubartiin barbaadde hundaa hin gooti. Kanaaf si jalaa fudhatan. Ati immoo isii biratti iftatti kan biraa barbaade qaatta. Baga si jalaa fudhatan. Shawaan goota. Anumarraa ilaaltu hawaasa irratti dubba'ee beekaa waan amantii dubba'ee beekaa. Shawaan iskuma san waan jiruusaa malee biyyaa bahee hin beeku. Raratee hin beeku. Raroo raratee biyyaa bahee hin beeku. Ati rakkadhu kan biyyaa baate gaala ol baay'ee ni rakkadhu. Hoolaa. Jirtuu si yaada isaanaa dhufta maaloo. Ani isinii gadhinaa dabartee jeetan ture dhuftanii 2 3 maal aduu kafana biraa taate baay'een bittanii maal har'a immoo baay'ee naa bitti jaartetti 4 5 haadni si haa turu kan hundaa naa bitte gaa. Kan abbatu qaqayyaratee godhata jedhan na dabarte jeetan inni formiin godhadhichaa tan ture har'a immoo mabruuk nangittee namittiin teenaa yaa tolu biiftiin kee galatoomaa ufee gawarra eeggata malee teessuman beekni. Kaafee bareedaa san jijjiirattee ati kaayyoof jecha shaqaalaa jedhamtee ati qulqulluudhaa qanamaa yoom nyaatte wanni hin dabarren jiru hunduunuma dabraa hagamsinyutullee roorroon biyya ambaa hamileen sin cabin gaaf tokko ni darbaa kan uffata kee uffatuun hawweesitti taatee kan uniformii ambaa waahila siin taate gaaf tokko ni darbaa yoo rabbirraa taate jifuuga jedhanii jala dabarfatanii jiruu biyya ormaas obsuun dabarsanii siifis guyyaan dhufaa abshirii yaadinii
wanta zabe keessa wanni ana aarse kan si genne mara maqaasi moggaase si tuffatu fedha hamilee si cabse ebaloon mallaqan kennu mallaqa jabeessa akkana jedhee waan kee odeessa ofiin dalagatu mana jaazaa ciisa yeroo miidiyaa irratti bu'u qabaataa fakkaataa seenaa isa yoo qorattu shaqaalaa kadhataa shamiziif surreeyyuu kadhaan jijjiirata hanga ciiftee qabeenya namaa lakkooftuu atuu fayyaa qabdaa gabbaateen dalagattu ajab mallaqa as kenne jedhee si gaafataa si kenne laata maaliif si gaafataa atiin qabu jennaan si balaaleffata dubbii dhugaatii ammaran dubbadhu amma nagayatti walaka hoolaa saanutti gallakkise hoolaa ofii abbumatu hidhata kino hoolaan tokko miliqee dhufe harka erga kaleessati shawaa jedha kino dimbara warra shawaa edaara warra shawaa qaldiin beeku saafaa qaan beeku qottee cabsanii xeena waraabessaa isa godhan hoolaa saanurraa hidhatu abbaa of abbuma hidhata hoolaa ofii yaa mudaa muddii kaasi silkii Hello mudaa muddii Hello gan akkam jirta leenca koo akkam nagaadha jirta fayyaa jira habiibii qalbii ala raasa baga jiraat ni akkam fayyaa keeti fayyaa akkam jira kayaa kii maali ka hoolaa kee maanutti gallakkiste kinoo ka hoolaa kee tokko dhufe dimbara warra shawaa edaara warra shawaa qalbiin beeku qottee cabsanii xeena waraabechaa qabuudhan yaa kee hoolaa kana hidhinsiin jedhe ni dhufe achi dhufe wayi nagarreeyyaati nagarreeyyaati wayi hinumaan badee maaloo kaaga nama kinoo subii nutti gadi gallakkifame kinoo gosuqiiti kinoo wayo dimbara warra shawaa edaara warra shawaa ammoo beekta ka warra shawaatu beekta mala sitti masaafaa xaan beeku jarri kottee cabsanii jedhe qalatanii nyaatanii isa kana qalatanii adda jedhin mudaa muddii tokko bira dawwalaa ka hoolaa